Ashama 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 inni. Seenaa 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 Oromoo ta'u. Isinin lallabaa dhugaan sahinaa isin sossobaa. Oromooti isinin lallabaa dhugaan sahinaa isin sossobaa. Oromoo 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 baa Oromoo cisaa sirbaa diina garaa gubaa. Sirbaa diina garaa gubaa. Share Oromoo. Ashama ashama jenne. Seenaa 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 share godhaa invite godhaa nama fida. Haa gurraan dhagan namuu maaliif namni ni beeka ammoo haa dhagan. Eenyuuf jalaa dadhabne Oromoo Oromoo irraa dadhabne. Ni dhageessanii? Ah. Oromoo ta'u nu biraa ganama. Assalaamu alaikum war kan isin jiru kun jabba jabba yookaan Abdurrazaaq Mahmud Durooti. Mee akkasatti dhiifama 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 Oromoo ta'u. Share godha share godha. Oromoon gartee Oromoorraa jecha jiru san kana dadhabne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kan isin jiru kun jabbe jabbee yookaan Abdurrazaaq Mahmud Burooti. Kanatti aansuun akkasumatti obbolawwan keenya kan kiristaanaatti illeen waaqeffataa hundinuu bakka jirtanitti salaamanni onni irraa buqqe. Tan akka miskii urgooytu si haa ga'u. Tan ficcaan Oromtichaatii fi ficcaan Oromticharraa uumamtan hundi bakka jirtanitti kama kan qabne. Saniifuu har'a sooshaal miidiyaa kana gartee eega Jawaar mana hidhaarraa gadhiifamee firma hedduu wanni wali baramee jira. Warri gartee duraan akka amaatitti gartee goda keessa ka galuu fi ka tusii keessa galulleen gabbahan. Ni dadhabne Oromoo ta'u. Oromoo ta'e nuun jajinaa mee wayii isin himna. Ni dhiifne miidiyaa kanallee. Mee Oromoo tana mar mee Oromoon tun nagee haa harkattu jenne eenyutu Oromoo tamirraa tamii dadhabde maati. Tana gaafii ta'e deebisimma. Oromuma tamirraa Oromoo dadhabde. Sin aarsu, sin gaddisiisu, teessee si boochisuu qaba. Kun waan ammoo hojjetamee miti. Kun waan ammoo hojjetamuu miti. Oromoon hundi nagee qabdi dhugaan isinitti hima. Murna tokko jira. Murna gartee tirfe anjetiidhaa. Takka marrimaan tirfiidhaa. Murna tokko jira. Kana gartee durirraa isinitti himne amma torba. Murna gartee naan malee nu malee kun gartee ummanni Oromoo beeku qaba. Sini gala beeku qaba. Murna gartee marrimaan tirfiidhaa. Ka gartee ee maali ingiliffaadhaan haasaa appendix jedhaniini yes akkas na fakkaata. Murna kana. Qoy wanni Oromootu yoo tolte yoo tolte maaliif gartee isaan rakkiti gaafiin dura number one. Garta amma kaleessa maal iyyaa turre aboo gaaddisa ilmaan Oromoo kana sii gala gaaddisa ilmaan Oromoodhaa ja'anii wali qabaman san aboo wali luucaawaa takka tahaa jechaan turre. gartee jazaan nafxanyaadhaa goolabametti, qarxaasni isaan hidhan gartee dalaguu didetti, si gala haamata 150 akka gartee Oromoo irratti hin dalagamnetti, qarxaasni gartee tirfaanjatii kan gartee appeendaksii yookaan marrimaan tirfii kun yeroon inni gartee muramuu ta'u gahee jira. Qabadhu tana naaf. Rabbitti si kakadhammaas, wanni nuti jenne takka lafan buutu. Ufuuf akka ja'anii gartee keessaa alaan eenyuutu Oromoo gartee Oromoo tana danqee quba sillaatan sabaa sablammoonni Oromiyaa gartee Oromoo keessa jirulleen. Qaanyiidhaami. Shame on you! Yaanu malee, shame on you! Alaabaan sii dhufan. Kan gattaa'eeti gartee waan takka wanni TPLF miidiyaa irra haasaa'u. Eenyu maqaan isaa? Ittanaadha isaa? Maal eenyu? Doftar Ittanaa warra ittanu. Dhugaan isinitti himaa miti. Nuti akka ummataati, akka hawaasaati. Shayxaanni gartee shayxaanni Oromoodha. Shayxaanni Oromoo yoo gartee bu'aa Oromoodhaaf fide gartee awwaliin hin dhaabbadha. Shayxaanaan siin jechu jiraa beek. Ilma namaa dhiisi. Alaabaan sii dhufan. Gaaddisa kaleessa diige. Eenyu? Arra sii galtee amma? Eenyu ka diige amma gaaddisa kaleessa? Lammatti Abiyyitti kana quba qabda. No, namticha gartee jaarsa manguddicha kanaa siin jee jiran. Warreen gartee manguddicha kana jala gartee aayidooloojii isaatiin brainwash ta'an bakka jiratti Oromoo gartee mataa ol qabachiisuudhaaf hin fadhan ammaas. Aboo, mee nafxanyaa alaabaa limuuxi irratti paartuma fadhe haasaa'ina biraa qabaatu malee alaabaa irratti kan gartee wal gaafatu takka garteeti. Izemaa haa ta'u, Abin haa ta'u, Qinijjita haa ta'u, wannuma fadhe haa ta'u, alaabaa tana qofa gartee Itoophiyaa irra gad dhaabuudhaaf. You see? Oromoo dammaqi bakka jirtu. Ummata aayidooloojiin isaan hayi alaabaan ta'u ummata Oromooti bar, Oromoo guutuudhaati. Haya, alaabaa tana yoo gartee sir siin didan, yoo Oromiyaa tana fuudhan takka, yoo aangoo takka harkatan, ummanni kun akkam nu godhaa, akkam taati Oromoon jettee yaaddee beekta? Hin harkatan ammoo. Bafa akkasaatti beekaa miila miila dhorki boo, dhugaan sitti himaa, jabbee jabbeen akkasaa arkee bofa miila dhorke boo. Ummata gartee sibri, ummata summii waasaappiidhaan gartee wal ijaaranii namuma irratti, namuma jaba irratti, Oromoo jaba, Jaarraa Abbaa Gadaa, Waaqoo Guutu, Nadhii Gammadaa, jabaa Oromoo. Nuti immoo jabaa Oromoodha. Lafa fadhe, naannoo fadhe yoo ta'e gartee mataa Oromoo ol qabachiisa. Takkaa waa jenneen beeknu. Ammoo kakiyibaan Oromoo tana gartee mataa qaqqabachiisu ifaa bilisatti uummata irratti gabbaafna. Kun gartee beeku kamuu qaba. Kaleessaa miti. Jaarraa Abbaa Gadaa osoo Tigreen TPLF as teessuuti. Osoo as jiranii Tigreen harka darra kaattee Jaarraanii fi Leencoo Lataadhaa sikkim wal godhan Harargee keessatti. Saroota! Na dhaggeeffadhu Oromoo. Yaa dhaloota Oromoodha. Takka ABO'n Tigree wajjin gartee gaafa Jaarraa hojii wal numa waliin dha'an. Waan ajaa'iba si ta'urraa. Tigreen ni jirti bar. Kun Oromoo, kun Oromoodha. Haa caalu wanni gartee Oromoon Oromoo ol jeessa. Sanirra wanni na gubaan jiru. Sanii mannaa gartee du'ee xirracha gartee yoon uffadhe irra wayyaadha, akkasi biyya uffateeraan. Namni haa caalu irrattis. Hii bar maallaqa fudhate. Bar lafa fudha, aboo gaddaa uffadhaa. Aboo Oromtichi haa fudhatu. Aboo haa nyaatu. Si galaa ummata ifiif gartee mee Leencoo gartee marroo waraana marrootiin Tanneen gartee warra reenjarii ammoo uffatee deemu. Booji'amtoota fakkaatan waqta joosan eenyu ka gabbahee dubbate? Hin jiru haa. Haadha keessanii miigaa bakka jirtutti hin bari. Saroota naman ta'in. Ish. Tana wanni godha halkanii guyyaa sammuu qooshaa rabbi isin kanneensaa. Eenyu mee namni waraana adda bilisummaa Oromootiin takkaa booji'amaa jeen? Jira. Eegaleen coodhaa malee. Hin jiru. Hin jiru. Eenyu deebisaa kenneef? Leencoodhaaf. Himi kanatti yaa waa irraanfachuu. Eenyu namni deebisaa kenneef? Barreessa asirratti. Mee tokkoon kee yoo gartee waa ilma namaa wal jala gartee ilmi namaa kun namni kun maal hojjete? Pozitiiviin isaa maal? Negatiiviin isaa maal? Maal dabarsee seenatti? Takka takkaan gartee dhaloonni ammaa beekuu qabda. Deemteetuma gartee aayidooloojii gartee waan hin taaneen masakamuu mannaarra. Mee leencoodhaaf namni deebisaa kanne eenyu natti as baasi barreessi siin harkaa. Hin jiru. Eegee eenyu malee? Eegee eenyu malee? Hii jaalmarrootu deebisaa kanneef. Akkam jee hadhooytu beektaa bishaan bishaan morma kee abbaa ajjeessan akka jaanitti. Sii gala bishaan abbaa gartee morma kee abbaa ajjeessa. Booji'amaan sihi kan gartee waraana adda bilisummaa Oromoo kan ni jeen leencoodhaan. San duratti yoo takkaa jeebee kan hin jenne bishaattu bishaanitu maaliif isarra dhufte ka? Deebisaa san dura ni kanna hin kannu. You see? Kun qora qalbiin qabdu. Deem qooshaatti na ganaannadhu yoo barbaadde. Ee jalmaroo dhiyees. Ka deebisaa kanneef. Gartaame isin aayidooloojii akkanaa tana hii sam marroonuu waan bishaan morma geef deebise firraa. Hay eekaa wanni beekuu qabdu. Laal tana waan irraanfatinaa yaa laal nafxanyaan tun waan abata 150ti takka lama sadii afur jetteeti ila hanga ammaa waan Oromiyaa keessa dalagan waan Abiyyi dalagu waan gartee Oromiyaa tana keessa wali kaayyatan. Ati takaleessa irraanfatte. Tadheengaddaa irraanfatte. Tanuma har'aa ati taasis mul'attu. Ara. Arra. Takka lama jee dhaloota ammaa ka barreeffachuu barre fedhus barreeffadhu kaayadhu seenaa isii dhugaa. Ka mataa keessa qabatus kaayyadhu isii dhugaa. Si gara isii kijibaa hoo tasirra dalagan ta ummata keetirra dalagan sanillee kaayyadhu seenaadha. Wanni beekuu qabdu ati kalee ta kaleessaa gadhiifta ta har'aati. Waa hurgufachuun tun faayidaa hin qabdu. Ummataa jira garee akka billaachaa Billaacha jeen garee billaachaati sani. Dhaggeeffadhu garee billaachaa jira. Tan gartee ibiddarraa qabuu feetu. Yammoo ibidduma deemtu ajaa'iba waan sitti ta'urraa. Garee billaachaa. Ati ibiddarraa hin dhoowwita. Ibiddumatti dha'u deeman. Maaliif ibidda deeman? Takka maaliif gartee dubaalaa maashoodhaa tan Oromoodhaaf gartee dubaalaa maashoodhaa yalmaan qotee bulaa dubaalaa beekta. Yoo ka dubaalaan beekne taate maashoo gurraan dhagahuun ooltu. Si galaa daawwitii alatti dubaalaan itti kaayamtee ni shidamti. Qilleensa keessa deemuun hin dandeessu moo? Daawwitii ala daawwitii alatti. Ta Oromoo tun daawwitii hin qabdu. Bakkuma takkaan taa'u malee qilleensa keessaanis deemuu hin dandeessu. Si galaa? Billaachi kun ammoo ifaa ammoo ifu jiraa beeki. Waan kana sii galaa wanni kun moo siin galu. Mee qalbi gurra qalbii gartee qalbii qaawutti dhaggeeffadha. Ifu jira. Wanni inni barbaachisa. Daawwitiin barbaachisa. Akka gartee bakka hunda deemuu ni dandeessu. Billaachi kun ammoo iftiinuma gartee uummataa ifu jiru kana. Ka naannoo ibsu jiru kana gartaa. Billaachi kun ifiifis achi dhaameeti. Dubaalaa sanis dhaamsuu deema. Sii galaa wanni tun. Iftiin ni jiraa beek. Iftiinni ni jira. Ammoo qilleensa keessaan deddeemuun hin ta'u. Agoobara illee ni qaba. Agoobara beektaa? Agoobara qaba beeki maashoon. Kan gartee rooba keessaan deemu. But daawwitiin ittiin godhamne. Yookaan gingilchaan sibiilaa jira san ittiin godhamne. Daawwitii alatti illee gingilchaa sibiilaa jira. Kamaashotti itti kaayamu. Gingilchaan itti godhamus daawwitiin itti godhamus gartee billaachi kun ittuma dhaquu barbaada. Amma maal? Dubaalaa qofaa jira. Dubaalaa jirtu tana ifiifis achi dhaameeti. Dubaalaas dhaamsee iftiina uummanni ittiin ibsachuu jiru kana sii galti moo siin galtu? Si qabachiisuuf. Jecha kana akka gaariitti fudhadhu. Akka gaariitti. Si haa galu. Dukkana keessa hin jirtu. Ifaan sii qabatee jira. Ifaan sana immoo hi, kan gartee daawwitii illee ta'e itti gootee akka ifin feetetti olii gadi hin deemtu san san tan ammoo san hawaasa guutuutu akkasi wanni godha. Billaachi kun ammoo osoo gara gartee daawwitii fi wanni itti hin godhamne seenee dubaalaa dhaamsuu deema. Dubaalaa ni beektaami? Billaachi seennaan ifiifis ichi dhaama. Hawaasni jiru taa'us dukkana seenaa jechuudha. Paartii billaachaa jira. Miseensota billaachaa jira. Sii galaa. Ummata kana. Qoy wanni Oromoo hojjetamtu tun gareedhaaf hojjetamti. Gaaffiin Oromoon qabdu. Beeyma kan a'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Sii galaa. Hee? Gareedhaan hojjetamti. Garee hojjeta. Garee murna murna malee gartee Oromoodhaaf hin hojjettu. Tan ana malee Oromoodhaan hojjettu jettu tun maas hin ba'an. Nuti akka Oromoo tokkotti gareen danqaa ilmaan Oromoo taatan asii miti abbu torbatti isin beeyna boo. Abbu torbatti. Abbu torbatti. Shame on you. Oromoon gartee Oromoo dhiisi sabaaf yaada. Biyyaaf yaada. Itoophiyaa hin beeynuu siin jaa. Birewwash akkaataa itti si godhuun sitti himaa na dhaggeeffadhu yaa Oromoo. Arra takka takka lafa sii kaayaa beekan. Itoophiyaa hin beenu siin jaa. Oromoodha walaboomsina siin jaa beeki. Taayi taayi odeessii jettaasa. Egaa maalin taa'oo bakka taa'anii jira. Si teessiftii tun. Itoophiyaan beenu siin jaa. Okay maal beektu? Sabaa sablammoota cunqurfameef immoo ni qabsooyna siin jaa. You see? Sammuu brainwash ittiin si godhu. Oromiyaa Itoophiyaan baanan san Oromiyaa keessaa fuudhi jeeyinii amma amma sitti himne yoo keessaa fuute Itoophiyaan san ni jirti. Hin jirtu bar. Itoophiyaan baanan sanis Oromuma. Oromiyaanis Oromiyuma. Miliyoona afuriitu TPLF dhuftee gartee itti abbaa taate. Maaliif itti abbaa taate? Jara gartee billaacha gartee yeroo hunda hi, maashoo Oromoo dhaamsu kana kaa. Uummata dhaamaa sii galaa kana kaa. Miliyoona afuriin biyya san niggootee qabdee deemteen jechuudha. Ka gartee masaraa mootummaa ol naqeeti jaarrattichi jaarrattichi duulee jechuudha. Waraana hiikkachiise jechuudha. Waraana 40,000 ol. Shim achi godhan. You see? Mee ta Jawaar tun mee akkaataatti oowitu mee numa laalaa isin. Maal godhe Jawaar? Bar Jawaar yoo badii balleesse bar akkanuma dhukkee irra deemna. Hanga waa agarruutti hin dubbannu immoo. Haatee bareeddi jennaan karaa kana dhufa jirti jaan. Mee waa sitti himaan. Badii ilmo hay siyaasaa kibbaan dhufee kaabaan dhufee bahan dhufee fee dhihaan dhufeefu Oromoo waan mataa ol qabachiisa. Ayizoo jennee bira dhaabbanna abbaa fadhe. Gurrassi calaw yaa dhaloota qubeedhaa. Yaa dhaloota qubeedhaa hin jazbaawin. Manguddoon totorraate sin jazbeessin. Hanga gartee marroon najaa fi eenyu ah, wani wani narraa maqaa himi. Qeyroo irra kaayetti hudduun akka nama barbaree harkaan itti ol qabanitti gartee bal isaan jettee dachir keelloodhaan gabbaan. Naa sitti hima. Manguddoo totorraate. Fadhiidoo gartee daaraa keessaa tan achuma nyaattee achuma dhuydu. Si galaa? Sani ummanni ummata kana yaa siin galle dhaloota qubeedha. Si galaa? Marroo ni balleessan. Naa sitti hima. Kun akkam siin jaa takka gartee bakka sammuu aayidooloojii ismuuziin sitti dhufa. Mallattoo isaanii sitti himaan. Oromiyaadha bilisomsina siin jaa. Oromiyaadha walamoomsina siin jaa. Sii galaa? Gaafan walamoomsa. Gaafan bilisomsa. Bilisummaan yoo Daawit Ibsaa malee labse malee hin taatu. Mee mee tanuma wal gaafadhu mee Oromoo. Eenyu akka labsu eeyda laata? Hi? Yoo gartee Daawit Ibsaa malee hin labsine malee hin taatu. Yoo gartee nu malee malee nu malee hin labsite malee hin taatu. Bilisummaan tun. Qora qalbii si barbaachisa. Fageessi yaadi. Sitti himna. Fageessi yaadi. Shayxaanni haa fiduu jenne nuti. Ilma namaa dhiisi. Shayxaanni Oromoo waliin dhaabbatee. Hi! Hay! Qooyi! Yoo fakkeenyaaf eenyu shimallisumaan fakkeenyaaf shimallisumaan naannoo Oromiyaa irra jiru waan Oromoon barbaadu Oromoo mataa kee kana keessa gaafii fidadhu deebisaa ifii kan himmaas shimallisummaan Oromiyaa irra jiru kun ulaagaa Oromoon barbaadu takka lama sadi afur je'ee yoo lafa kaa'e Isa bakka bilisomne jechuun deemtu. Ambar kana bar wannummaan adda nu godha. You see? Fageessi ilaali. Yaa Oromtitti, yaa Oromticha, yaa Oromoota, yaa manguddoo, yaa mangudditti. Gartee waa jala deemuu dhiisi. Shimallisummaan ulaagaa Oromoon barbaaddu. Amma isaan Oromiyaa irra kan jedhaaf jiru. Yoo kan guutuu taate alaabaa teetiin ziqe. Qabeenya Oromoo hii qabeenya Oromooti. Lafti Oromoo lafa Oromooti. Wanni hundi setelii yoo kataatu taate hin bilisoomne fakkeenya. Mee mee if gaafadhu mee akka nama tokkotti. Akka nama tokkotti if gaafadhu ifii deebisi. Okay, oh, yoo Shimallis fide yoo waan kana hunda kan guutu taate lakkii hin bilisoomne, hin walaboomne si gala. Hin walaboomne hin bilisoomne takka gartee wanni hin taane. Je'ee sammuu tiyya keessatti yoon gartee ifi deebise ifumaa if gaafadhee deebisaa san yoon if kanne ati garee numalummaa keessaa ati tokko. Deebisaan si deebitee? Si deebita moo hin deebine? Shimallis Shimallis gartee Oromoo gartee Oromoo waan Oromoon fayte godhee Marroo waan Oromoon fadhe godhee Jawaar waan Oromoon fadhe godhee hatta Abiyyillee waan Oromoon fadhe goote godhee Oromoodhaaf hojjetamuu bichaadha ta barbaan. Daawwit malee, abalu malee, nu malee, Namalee kan jaamu yoo taate gareen isaan garee Oromootti caamsaa bona aaraa hagannaan barbaanne. Oromoo boochu malee Oromoo mataa ol qabdu hin barbaanne. Oromoo gartee hangooytu tan gartee hogganaa isii jabeeffattu hin barbaanne. Tan hogganaa nyaattu malee. Oromoo gartee artistii jabaa isaan jabeeffanne ta nyaattu malee. Si galaa? Kana malee keessa jirtaa quba qabaadhu. Alaabaan si dhufa. Kaleessaas alaabaa yaa'ii marra meeqa kaate. Qilleensa irratti warra gartee wal nyaatu uummata keenya malee garteeti. Osoo biyyan seenin addunyaa tanarratti akkaataa isaan itti wal burkuteessan burkutaannu akka isaan wal quncisan quncaa'onni shim wal godhan eenyu ka lafa kaase Jawaar Mahaammad dhaloota qubee keessaa alatti konkireedita abbaan fadhee miti nafxanyaa beeka. Si haa galu nama waan dalage kan gartee keessuufii fi tan fuula duraaf gartee haa uf teessu. Negatiif ta'e poozitiif ta'eefu. Nuti nama nama dhaadheessinee rabbi nama hin goonu. Waan hojjete qofaan nama kana gartee utubnee dhaabna. Ammoo an muka qilxuudhaati. An muka garbiidhaati. Kan inni qobboodhaa. Never ever ta'uu hin dandeessu. Siin jaa jabbe jabbeen. Si galaa? An muka ijarsaati naan jechuu hin dandeessu. An qilxuudha naan jechuu hin dandeessu. An garbiidha naan jechuu hin dandeessu. Ati qobboodha siin jaa sitti himu jiraan. Bireewwash akkasii san hin dhaqqabu. Jabaa Oromoodhaa bakka jirtu jabeessu qofa. Kalara qobboo gartee ejersaa fiddee qobboorra naa dibdu tan hin barbaaddu. Tan qobboo gubbarra dibdu tan. Kakaysisii gartee horoqaa. Ka gartee ijoollee mataa qabdullee kuttu. Tan bubbeen dhuftullee kuttu tan hin dhaqqabu. Tan gartee bubbeen bonaa ganna itti dhuftu gartee sossooneen barbaadan Oromoo kasan hin deemu kasan. Sii gala. Moo siin hin galu haasofni kun haasawa warra baadiyyaati bara haasofni kana. Siin hin galu isaa. Saniif ilmaan Oromoodha. Wanni beekuu qabdu. Qoy alaabaan gareedhaan qabdi alaabaan adda bilisummaa Oromoo. Tana manatti himi qofa. Okay. Garee qabdi. Wal gaafattee. Hay. Qalee tokko beektaa? Kan dheengaddama maali? Kiyyaa peejiratti waraana adda bilisummaa Oromoo waa gartee viidiyoon dalagee intarvii isaa san haasawa isaatiif godhus Allahu alam hin beeku. Waan. Nuti ilaal ijoolleen ijoollee warra rabbiiti. Waan hin beekne gartee hin beeknuma jenna. Ammoo akka nama intarvii godhee kiyyaan ala kanaa godhaa kaan wanni godha. Barjeen abaa'oo jechuun isin kana qofaa warra hidhate kana qofaa. Isinitti hin beeku malee uummata wanni hin beeku. Nuti immoo abaa'oo jechuun uummata miliyoona jaatamitti beekna. You see? Gaafa immoo ati abaa'oo waraana bichaa jettuun miliyoona 60 seenan. Gaafa ati miliyoona 60 jettuun waraanoo kana qofa jedhan. Meenuma laal istirateejuma gartee tooftumatti deeman. Uummata kana nyaadhamsisuu deeman. Mee waan sitti hima yaa Oromoo. Waan marro indirect. Yoo iccitiin dubbii tanaa kasii galuu teessu taasise. Indirect. Waraana silaa marroon gartee itichee lafa kaaya kana. Hay, qawwee qabatee taa'ee waan yoo haasofni jiraate akkuma TPLF akkuma gartee kaanii invite godhamu godhamnaan taa'ee waan Oromoo irratti jiilli saayina dhaadhaa si gala. Kana gartee faayidaa dhabeessa godhuu deeman. Laala shir godhanii achirratti mataa tapha kanaas deemu jira. Gartee waan gartee waraana marroo jala jiru kana gargar bibittinneessuu deeman jarri. Si haa galu. Alaabaan tun yoo Oromiyaadhaaf deemte, yoo Oromiyaa gad dhaabbachuu deemte, wannummaa garummaan fadhe yoo waan ati fiddu san ka fidu taate yoo fudhatee deeme maali? Eh? Aboo Baaldiraas hin agartu? Aboo Izeemaa hin agartanii? Aboo Abin hin agartanii? Aboo ta fannifamte fannaqii fannoo baanan san hin agartanii? Ayyo, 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 ayyo. Yaa Oromoo, yaa Oromoo if dhaqqabi. Yaa Oromoo if dhaqqabi, rabbumaatu isin dhaqqabe yeroo hanga tokko dhaqqabamtan. Hanga tokko dhaqqabamtan. Ganaa wal faana gartee bakka hin geenye. Laal, waan karaa buuneef karaa keenya walakkeessine feenullee feenullee itti dhiyaanne ammoo bakka hin geenye. Dhugaa sitti hima. Ammoo alhamdulillah rabbil aalamiin. Sitti himaan. Agartaa warreen amata lameen mana hidhaa keessa gaafa hanga jiru Jawaar nama miiqaa kaayiti. Arra immoo walga'iidhaaf illee shirri guddii eenyu walga'iin gisee sin jobara. Gosa adda addaa jira beekadhu. Qaanfadhaa. Nama cinaa googaraa hurgufuun numan taatu. Shuk shuk waa nama urgeessu jetti Oromoon xiiba dibaan rabbumaa. Gurra si calawu. Si gala. Siin galuu isaa waleenu. Shuk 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 waa nama urgeessu. Xiiba dibaan rabbuma. Si gala amma. Wanni kana jechoota akkanaa kana beektanii. Googaraa nama jala hin hurgufin. Googaraa gartee yeroo dhiirti gartee haate haa bakka hin geettu atis gartee taraa ta'e eeggadhu. Yaaboo Oromoon hundi ija mirgaa ija bitaati. Nuti nuuf hundi akkasi. Ammoo yoo gartee namni tokko bakka takkaan dhaquu deema ati hurgufattee san duratti hii marre marreetti faagoona marre marreetti faagoona kottaa ka gizeetu. You see, hinaaffaa jiginsa du'insa bar warra Jawaar gartee du'insa jaalatu akkasi si beekan. Warra gartee hidhatti akka tortortuuf fadhu bakka jirtutti garaan gartee arra gabbayee ummata keessa dubbachuudhaaf, ummata keessatti haasawa godhuudhaaf, arra gartee akka nama gartee ibidda liqimsatti, akka dhamala ibidda liqimsatti san sitti dhagaamu jira moo aboo sanin si dhagaamu jira. Tanaaf WhatsAppiidhaa fi namoota garii gartee bira woosh gootan boo akkamitti gartee ummata keessa deemaadha. Kun waan biraati miti, kun mallattoo gartee wanni alaabaati miti. Oromoo, wallaahi rabbittiin isinii kakadhaa, Oromoon gartee gawwamtee jaarraa gartee ala keessanii akkasitti itti loltanii nadhii itti hisiftanii gartee Oromoo guutuu Eertiraarraa gartee karaa jaleessiftanii Soomaaliyaarraa neexanii Tigree akka isin shirgootee waraanni 200 ol bakka takka dhumate akka akkas gootan never ever hin arkattan. Gurra si calawu. Arri kaleessaa miti, kaleen arraa miti. Meenuma laal. Hai. Araarsoo Biqilaatii bara. Adda Bilisummaa Oromoo bakka lama cabsatanii. Hee, kunoo nuti gartee qaama adda bilisummaa ta'e, qaama adda bilisummaa ta'e Araarsoo Biqilaatii illee. Kaleessa Araarsoo gaafa nan Araarsoo qeequ. Hee, ati ni faarsita. Gaafa nan faarsu ati ni qeeyta. You see? Laal mee ta'u mee taaktiikuma kana numa laalladhu ati. Aboo ni irraanfattanii gaafa gartee filannoon Araarsoo qabachuu qabaa jaanii ummanni Oromoodha ala kanaa tikeeta muratee Eertiraa dhaqee waan raanfachoo isin yaadachiisa. Moo yaadattan kana isin? Aboo ummata kana bar isin kana halkanii guyyaa isin dubbanna bar. Tanaaf gallee firraa usnee tatteenya. Bakka jirtu sagalee ta'e kai gabba'i. Dhiiraa dhalaan kee wanni gartee Amaarri gartee amata 150 qabsoo tana gartee fuudhee deemuun keessaa alaan waan itti jiru ni garta. Roorroo keessaatis firraa dhowwi, roorroo alaatis firraa dhowwi. Dura gartee roorroo alaarra ta keessaa tana firraa dhowwurra wayyina. Tana tana bakka takkaan si ga'uu dadhabe. Hai, Araarsoon fudhachuu qabaa. Namni Meeqa warri Awustiraaliyaa jirtan kan tikeeta gartee kasilaa dheeyxanii ella akka gartee filannootitti tikeeta gubdan hin jirtanii? Isin guban qabnu. Maaliif guban? Araarso gartee yoo Daawit Ibsaadhaa hanga fedhe gartee wanni gootan irraan bu'uu itti himan. Okay. Okkana duba maaliif hin tikeeta kiyya gartee wanni inni an hojje godhuu deemu wanni hojiirra naan oolle yoon tikeeta kana gubee firaa taa'ee oo. Warra dhaqe immoo dirree xayyaaraatti yeroo dhaqan akka gartee Daawit Ibsaa malee nam tokko filuu hin dandeenye irratti irra godhan kun faaktii jirtu. Gaafa sana araarsoo jechaa turre nuti. Siin galtu haati. Siin galtu haa. Akkami sii galti? Hay. Nuti abbaa fadhe taane araarsoo ta'e, Daawwit ta'e, Marroo ta'e, Jawaar ta'e, abbaa fadhe haganaa dhaloonni dhufe haa ta'u, Oromoo hangi gartee hongomsuudhaaf, tokkomsuudhaaf, aadaa fi safuusaa, eenyummaa isaa, waan isaa qaqabee deemuun qofa. Fedhu gartee waan fadhan itti haa hirkatanii, waan fadhan itti haa maxxaniin, Oromoo mataa ol qabachiisuudha. Kaayyoon kee kana. Waan Oromoodhaa, afaan Oromoodhaa, qabeenya Oromoo kana. Wanni biraa maal barbaadda qoy? Wanni ati barbaaddu maali Oromoo? Moo waan barbaaddu hin beektu ati? Fakkeenyaaf uummata kana mee hoodhaati mee mootummaa jirtu tana yaadaan if gaafadhu, yaa warraanfachoo, mootummaa tana fuudhi jara kana kan mee akkamitti mee akkam survive taati? Ni dandeenii? Hay. Siin galu kun. Ammoo maali? Akka biyya guutuu danda'an, biyya guutuu tana qabanii akka deemaniin, Oromoon gizee gartee keessaa beekaan siitii fi hayyuun siitii fi wallaalaan siitii fi qabaataan sii yoo wali dhufe dhufeeti itti ma hin barbaadu. Takkuma gartee kara deemaa wayiitiin gommaa jara kanaa gartee deemi gartee irraa uri jaan ifiin tuqu bar harka bira harka biraatiin ibidda qabata. Hin godhu, ifiif dhufanii hin godhannu malee, dhugaan sitti himaani. Harka inni ibidda qabatuu ni beekna nuti. Ish! Waa hori yaa dhiiraa lalaa. Harka inni ibidda qabatuun hin beeka. Kasi dubbatu isaa miti. Ergamtuudha. Ka ati beektu. Maaliif ijee hin gaafatu. Jecha maaliif jedhu kana hin beeku inni. Gabrummaa keessa jirtan bariisin. Warri gartee brainwash godhamtan ififuu isin bilisoomsuudhaaf meeqaan tamtuu gartee isin jalaa bilisummaa bee immoo. Sammuu gartee wahuma takka malee jettan hin jirtu. Qawwee malee, qawwee qabaachuun barbaachisaadha ee dhibbaa dhibbatti. Hambaa habalee cittee jenne kaleessa, arrallee sanuma. Hambaan habalee cittee sana immoo tu Oromoo gartee nyaachiftee obaaftee mataa ol qabachiiftu malee tan Oromtichaan deebitee qaqqalamtuun taa'utu hin barbaadu. An. Si fageessi ilaali. Qawween barbaachisaadha. Tanaaf gartee warreen PP keessa jiran ka ganallee hin hidhadhe Oromoo ta'e hidhadhu, wanni siin jiruuf maali jabbe jabbeen deemarroo bira seene ati tokko ijarraa yoo ol dubbiste waan Itoophiyaa jedhamtu tana shim jetteeti akka gartee waraqaa ibidda bu'etti qabdee deemuu ni dandeessa. Amata 50 miti, 100 kanaan kumatti waan Oromoon shuume malee, waan Oromoon shaare malee, waan Oromoon faarse malee, waan Oromoon gartee jibbe malee akka hin taane irratti hojjedhu. Miila wal qabuu dhiisi. Si haa galu. Nama wanta garii hin wanni hin ta'u. Eenyu namni waraana abaa'oo waraana abaa'oodhaa kan amata 40 isinitti himan Eeltiraarraa kan maallaqni tokko itti naafin nam meeqa ka dhufe beektu. Gizee Eeltira wanni seenan rasaasa tokkoon dhufanii qawwee tokkoon dhufanii natti himi meeti. Ka gartee TPLF hojii harka wal fuudhe jaarraa irratti akkas godhaa ture. Arrallee gartee miidiyuma sani nuti bar laal Oromtichaa qaama guutuudha malee sabaa sablammooti takka gartee mudhii gadi takka mudhii olii takka asii olii takka akkasii bar akka siyaasaatti. Ani immoo osoo diinni kiyya lafa jiruu sin dha'u bo'an. Ish. Isin ammoo osoo diinni keessan lafa jiruu nama Oromoo dho'itan. Hin dho'ine hin jeen malee. Amata meeqa wal loltan jaarraa wajjin. Kun faaktii jiru. Dhugaa jirtu haqa jiru lafa kaa'e. Namni kaleessa hin barre eessa? Leencoo Lataadhaa obboleessa isaa baasee Nadhii Gammadaadha mana hidhaa dhiise moo hin jiru hin dhiifne. Achi yeroo sana achi jirraa nuti. Namni gartee dubbadhu siin hin je'in mee sammuu uumama kee rabbi sii kanne xiqqaattus guddattus saniin yoo gartee gabbaate dubbatte wayyiira waa udaani ficcaan walitti hin laaqini. Namni sin ergatin arra booda. Bakka teessuttis bakka deemtuttis ejjannoo dhiiraa qabaadhu tan daaddaayisini. Nuti ilma namaatii miti kan gartee deeggaru jiru. Mataa Oromoon gartee ol qabattuuf. Wanni Abiyyi kaleessa gartee itti gartee keessa Oromoon gurbaa keenya jennee hundi alaa galee Haacaaluun ija Oromooti beekadhu. Kute. Kunnaan garaa hidhanne jechuudha. Ammoo osoo Haacaaluun jiru akka sareetitti itti dutaa ture eenyu? If gaafadhu. Keessaa ala kana akka gartee wallaalan gumnummaa faadha. Si gala. Fakkaattoota akka saaffaadha. Bineensa gartee ija qabu san gartee sanfaadha. Ummata kana. Kana warra nabii keenya illee sallallahu alaihi wasallam gartee wanni godhe. You see? Siin qabdu kaa kun. Ammoo maqaa wanni qabdaa wanni taata. Fageessi yaadi. Duraan maal sitti himan? Bari gartee ka islaamaa yoo qabate malee takka ka islaamaa yoo ta'e malee hin deeggaranii. You see, akkanatti warreen silaa Oromoo ta'ee amantii biraallee tooftaadhaan hi waasaappiin tooftaa kana dalagan. Abiyyi Pheente Shimallisi kan gartee islaama ta'ee Oromoo tana ilaa hanga ammaa bulche tokko hin jiru. Jabaa immoo Oromoodha cinaa dhaabbatti kaan immoo mukatti cabsiti Oromoon. Sammuu akkanaatiin brainwash godhan. Hin qabnuu itti himne. Nafxanyaa gartee achirraa maqaa takka muuminaa qabattee limuutii hojii dhaabbatturra kiyya ka qeensii kanaatitu kafii kafiiti gobeellatti na fiigi gaafa hiiknu yaaddu. Sii gala tana hunda itti himne sitti himna maaliif garaan keenya nu qulqullu onneen nu qulqulluudha. Waan ummata Oromooti qulqulluu hojjetamtu gartee cinaa dhaabbattee sagalee taatee fi humna taateef waanuma hundaanuu. Jawaar yoo balleesse hoo? If durri isaa akka Oromoon feetu, akka Oromoon jaalattu, gartee yoo hojjechu yoo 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 hojjete well yoo hin hojjetin bara bara karumarraa achi meessita bara dhaabbadhuma jettaani bara hanganumaa bar baabura deemu bar qabsoon Oromoo tun ilaa qiyaama deemti siin jenne tanaas fudhadhu. Sun sii galuu qabdi. Nuti Jawaaris rabbii jechuun itti hin jirru. Osoo gaafa inni ala jiru gartee yeroo yaadni isaa nuun taane dhukka itti haasaa turre. Ragaa nu baatan. Yeroo biyya keessaa Gaafa yaadni isaa gartee akkanaa miti gaafa jennu dhukkee itti kaafne raga nu baatan. Gartaame warreen gartee dhugaa fi haqa qabatu. Waan Oromoo toltu qofa irratti gammachuun teenya gammanna. Marroonis gali jechaanii turre jechuudha. Kophaa isaatiin hafee group of yoonni godhe jee. Ammoo credit kannineef moo kannineef? Yes. Arra gartee TPLF gaaf bar Jawaar maarreedha maarreedha maarree siin jaa brainwash si godhuudhaaf nam tokko Jawaar gartee Abiyyi wajjin gartee haasawa godhee yoo godhe hoo hay yoo godhe hoo yoo wanni Oromoo san kan gartee barbaadamu sun succeed taate achi keessaan yoo godhe hoo. Moo Daawit malee hin godhu. Daawit waan Abiyyi wajji haasawa beektaati. Gaafa yeroo gaaddisa jiran gaaddisa mataa oli qaban Daawit wajji waan Abiyyi wajji haasawa beektaa? Hin beektu. Rabbiin kee Daawiti. Sii galaa. Nuti ilma namaa Rabbiin gorannu. Oromoo ka jaare, Oromoo ka deemuun, ka gafturoof aayisoo jennaan. Kan kararraa meeshaa deemna. Qabsoon Oromoodhaa qabi jecha jabbe jabbeetti ilaa qiyaama deemti. Ilaa qiyaama deemuu qabdiis. Maaliif jireenya kee kana nyaata wayii dhiiftaa? Dhugaatii wayii dhiiftaa hanga lubbuun jirtu. Qabsoo jechuun sani. Gabrummaa ittiin jirru bilisoomnee jira waan bilisummaan barbaaddu immoo hin arkanne malee. Tana kaleessa sitti hima, dheengadda sitti hima, yeroo hunda sitti hima. Gabrumaa gabroonfataa fi bilisummaa waan taate hin beektu. Gabroonfataa jechuun akka zamana Hayilee Sillaasee hi, akkasitti mataa lafa keessee jilbaan laal akkasitti suduudda. Akkasitti hara adaree biyyootti hi, dirqoosha nyaataa akka okkooleen teenya fuutee geessiti. Sani gabrummaan. Arra gartee marroon kophaa isaati bar kuruphoo fi qeerransaa fi jeedalla hundaan bilisoomsan hundee bar yesoor akkanaa miti waan san ijaarrate moo ijaarran gabrummaa qabaa gabrummaa hin qabu waan itti kaateef godhuu danda'udha. Waqti kana wanidha. Yoommoo rasaasa tokko godhuu hin dandeenye. Tiiticha tokko kaasuu hin dandeenye. Waqti kana gabrummaa keessa jirta. Waan bilisummaan taate immoo gartee dhawaata itti dhufu jira yoo ta'e malee guutuu guututti hin harkanne takkaa lamaa hin harkanne yoo dhugaa taate. Ammoo wahuma ganaadha. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin maqaafillee ta'u bar adurree mana keessa jirtutu daggala qeerransatti kuna yoo kan qabaattu taate ittiin boonti. Siin galu malee. Sareen silaa mooraa eeytu. Taalkanii guyyaa gartee waan tijjaawani ta'u. Saa maali ati gartee maaliif akkana teessee TV faamilii hojii teessee eeydeettiin sarettiin yookaan sarettiin. Ee bar abbeeraa kiyya yookaan adeera kiyyaatitu na qeeransaa na leencaa sii galaa maal jechuu akka kun meetta tokkuma tokkichuma kana hiikkadhu ka bakka fadhe jiru oromticha ta'ee sabboonaa ta'u naa hojii tokko jechuudha. Hiikkaa maanaa jecha kanaa. Sabboontichi bakka fadhe jiru ibidda keessallee yoo jiraate qabbana keessallee yoo jiraate Shimallis bira illee yoo jiraate Abiyyi bira illee yoo jiraate you see kusiin galu ati. Isin wahuma gargar mar gartee achitti garee uumuu rabbi garee gartee gara isin haa gaggalchu hin jennu. Hay. Irraa alaabaa teenya nuu kaayyan irratti kan lafa kaayan jechuudha. Qaanyi. Aboo nafxanyaan maaluma isiniin jatti nama biraa ta'e miti. Aboo isin taajjibane. Isin ajaa'ibani. Bar Oromoo tana yoomee hoodhaa guutuutti itti kannaa yaanna jenneen wal fixanii. Bar Amaarri hangas takka nu beekaa bara. Ish eenyu baanarree? Tirfi anjatii Oromoo keessa jirtu tana beekan. Si haa galu. Laalmee ka Abiyyi bira jiruutu hidhama. Gaazexeenyaa Abiyyi bira jiruutu hidhama nafxanyaan. Ka gaara jirus, ka gartee ganda keessa jirus, ka haala jirus. You see, qulfii karaa tana qabaadhu. Ish. Namni hafuuratti fide eenyu? Marraa 7 ol cabsee Abiyyi nafxanyaa tana, dhugaan sitti himaan. 7 ol. Maaliif akkas? Dhawaata hin dhaabdu. Isa cinaa teessulleen, gartee beeta mangistii keessa teessulleen, warra alaatiin tokko, warra gartee qawwee qabuun tokko, Izeemaan tokko, Abiin tokko. Ati immoo wal dilliyyita. Alaabaa irratti wanni goota. Alas si haa galchuun jiru. Oromoo boochubicha barbaaddan kan gartee okkotee gartee kee jalli duwwaadhaa tan cabxee jirtu, gartee dura deemtanii waarraa guurtan hin jirtu boosan. Hay. Manguddoo hunda hareeti gartee marran kan gartee najaatii fi wanni irra kaaye. Akkamin najaati irra kaaye jedhanii bira gartee afkarroo baasanii iyyan. Laali. Wanni siin gale yoo akkami sii galchina nuti. Hay. Akkamitti isinitti himna? Gabbayi, sagalee ta'i, cal jettee hin taa'in. Waan deemu jiru ni beeyna nuti. Hay. Jawaarii fi Abiyyiin yoo akka hancoo takka akka haphee waliin maxxanan, yoo Oromoo hojjetan weel, yoo ani fudhatti cabsita. Hanganuma. Way. Kana beeki. Ish. Yeroo hunda qabsoon ta'e, eenyummaan kee, humniti ta'e, humna gartee onnee Oromiyaa keessa jirti. Abbaan fedhe gartee daddaayinaan kararraa meessuudhaaf hangas takkatti keessaa alaan wal jaaladhu. Garee takka qabdee mataa ol baftee akka wanni tokko hin godhin, abbaa gartee waa balleesse immoo likki likki itti himi. Akka inni garaa gaa ol deebi'ee, yoo ol deebi'ee illee dhugaa dubbatutti. Wal sossobuu dhiisaa. Wal sossobuurra wal gubuurra wayyaa haroomsanii eenyu akkas jedhe. Meenuma laala, kaleessa mircaa dhaga mircaa gartee ergicha godhanii san filannoo ja'anii ani 40 fudhadhaa, kaan 25, kaafaa 25, gartee eenyu kamaal galchuudha, 40 wannidha. You see, yaa waan raanfachoo yabee caraqaa baanan san gartee ji'a mana ji'a keessa jaaran ummata kana, ummanni kun hay filannoo kana uummanni Oromoo kuma hin qabne biitti laga hin taane kana filannoo hanganaaf hin gana gargar filannoo waliin jaan kussiin galuwati. Ummata kanaa si bulchaa, ummata kanaa Itoophiyaan deema, ummata kanaa Oromoo guutuun deema. Sammuu si barbaachisa. Nuti nama jabaatee hawaasa kanaa yoo deeme sheexaana haa ta'u. Daawit Ibsaa dandee isaa totorraa kanaa silaa Oromoo miti Itoophiyaa guutuu takka godhee walqixa deemeeni. Weel jaanan ittumaan gammada. Rakkoo biraa irraa hin qabu. Ammoo namni Oromoo tana gartee jala taa'ee quucarsuun fadhu, dhugaan sitti himaan. Amala kiyyarraa. Hay. Waa gaafadhu. Nu gubinaa. Isin haa gubu isin hin jennu. Jaarraa 21ffaa keessa waa'ee akka jaarraatti fi waaqa guutuu faa zamana moo hin fiddan boosan. Hin fiddan. Ni dhabamtan malee. Waraana jabaatee kana gartee akka bittin godhanii gara maaliif ilmi namaa kun gartee waraanni tooftaadhaan gargar caccabsanii waraana bakka takka jiru kana gargar cabsanii akka jaarraa fi gartee leencootti si wal lolchisuu deeman. Kaayyoon isaanii Oromoo hin bari sitti himna, halkanii guyyaa dalagaan irra dalaguu ta'an tanaa qabadhu sitti himaan si haa galu. Keelloo miidiyaan kan gartee eenyu wanni iccitii baasee kaan akkasi galche. Sila akkasi wal caccabsaniif banuuf deeman. Kan badii dalagaaf tokko taanaan tokkichuma san firraariidha. Period. Si galaa? Gartee wanni Oromoodhaa akka wanni hin taanetti tokko hin balleessine, deem cilee bishaan buute si haa godhu. Bubbee gartee daaraa qilleensa fe'an si haa godhu. Baafadhu jechuu ni danda'u qabda. Wal nu nyaachisuu hin qaban. Sitti hima. Wanni asasni dalagamu jiru kun deemee deemee waraana kana gartee biyya galchuuf sii ta'a qabadhu. Wanni deemu jiru kun asii alaabaa jira. Alaabaa haadha teeti sii kaa'ee. Moo abbaa keeti ka sii tolche. Kabar tolche bar qabri jira barmoo. Bara Oromoo guutuuf tolche. Sii galaa. Bar masqala qabateeti bar kan itti dhaqee bar leencatti. San nyaatan bar jarri. Moo siin galu kun Finfinnetti Harargerraa ka'ee Finfinnetti leencoo faa barbaadee mee warreen barate Oromoo jee masqala qabatee si gala. Hangas takka meenuma achi fageessi ilaali mee. San gartee obboleeyyan lameen obboleeyyan garaa haadha tokko keessa dhalate kaan Jaarraa bira jira, kaan gartee Leencoo bira jira. Kanaatu wal nyaachaa ture. Takka abbaan Jaarraa bira jira, takka ilmi wanni bira jira. Oromoo ta'u bar bakka tanarraa bar dhaloo bakka tana geenye. Hay barsiisi seenaa jirtu hunda. Wanni akkasii akka Oromoo deebitu hin feenu. Wanni gartee waan biraa si tuttuqaniif yaa gartee shuuroo yaa marqaa si afuufuun kun si liqimsuudhaa fi wanni jaamu san waraana kana liqimsuu isuu deeman. Waraana gartee miliyoona haa ta'an waraanni Oromoodhaa kan gartee Shimallis bira jirus miliyoona haa ta'u. I don't care. Gartee Oromtichi wahumaan ani asii yaadu kana yaadaa sanin qaba irra guddaan isaa. Waa balleessu kataatu taate malee. Si haa galu. Tana Oromoo ta'u waan kana firraa akka gaarii ilaaluu danda'u qabda. Uummanni kun uummata gartee Oromoodhaaf wanni ta'u no way. Carraan isaanii marraa 100 dhufee marraa 100 kutee jira. Dhugaan sitti himaan. Waanuma Oromoo barsiisuu jira immoo. Hay Kamaal gaa Kamaal Galchuutiin gaafa alaabaa gartee jijjiiramaa wanni fuudhe san alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo alaabaa teenya nuu kaayi. Bartanumaa wanni gaggeeffame. Si haa galu. Hayyee akkasii Kamaal Galchuu alaabaa lafa kaa'emmaa lafa keenyaan oo kan alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo hin qabne ittiin dhiyaatina. You see, akka tapha taphatan lama laalimeeti. Yeroo waraana 500 TPLF jalaa yeroo duraatiif Kamaal fuudhee Eeltira geesseef qabsoo Oromoo jira. You see, yeroo adeemsa isaanii dhabee immoo wanniidha. Gartee haasosoonuudha. Adeemsa kun akkana akkana bakka maqaa yoo wal qabatan gartee hangam takka jabaatan namni hin ayyaman hin ayyaman. Wanni beekuu qabdu. Jallaa fiitis diriiraas fiitis gaaddisa jala teessee odaa tokko jala teessee wajji haasa'u jabaa ol baasanii gartee gartee ka dadhabu gorsanii ka gartee jallate gartee diriirfachuudhaaf yaalanii never ever isaan bira hin jirtu. Namni cinaacha dadhabaa qaba. Ni kalaxa. Takka ni wanni ta'a. Takka gartee summii hin qabne gartee itti uumama, takka ammoo summii duraan qabu tan ooyisa saniitu itti gabbaa. Gaafa gartee summiin isa seentees namni kun summaawee jettee firraachi qabda. Yoo summii dhooyfate gartee gabbaafates oo sani ee arra dura sani arra dura akkana si beeka akkana karaarraa meessita. Abbaa fadhee sin jechu jira beek. Hay. Waan Oromoo ka jijjiiru kan wanni taatu. Kan waan Oromoo kana gartee miila qabu barbaadu gartee si keessa taa'ee munaafiqoota gurguddaa salfii duraarra salaatu. Sitti hime, amata 7 isinitti hime. Sanis firraa qabuu danda'uu qabda. Uummanni itti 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 himuu qaba. Alaabaan Oromiyaaf deemti. Aboo aboo, Shimallis silaa gad dhaabe ammaan. Amma hawwiin tiyya immoo Shimallisummaan amma irra jiru kun silaa gad dhaabe. Oromiyaa irratti. Dhaabaa jechaa turre dur tokko. Si gala. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo hortan. Wayi. Cufti siidaa gartee maa hay Oromiyaaf deemti. Uummata Oromootiifi mallattoo ilmaan Oromooti. Kan nafxanyaa yeroo agartu gartee ijisii ilmaan boochu. Hay. Garee tana malee, garee tana malee, garee tana malee. Isin gara haa gaggalchu isin hin jiru. Dachiin isin garagaltee jirti. Hay. Abbaan fadhe Oromoo mataa ol haa qabachiisu. Siyaa beekuu qabdan. Abbaa fadhe. Jabaa bira dhaabbadhu. Laaffatu gartee yoo laaffate jabe yoo jabeessuu barbaade jabeessi. Yoo immoo gartee walaqee eegale kararraa maqi jiyaan. Nuti manguddoon gartee nuun hin deemtu amma booda dhugaa isinitti himna. Manguddoon nuun hin deemtu. Dhaloota qubee jenereeshinni eega TPLF gartee lafa seentee fermajju Oromoodhaaf gahaadha. Qeeroodha ka gartee beeta mangistii keessaa wareegama 5000 wanni godhe. Maal siin jabar nama 5000 eenyu ittanaa ittanaa jettan sanne nama 5000 bar ta'e isaanii tun baara bar nama 5000 qeeroo gartee hiriira gaggeessaa dhumti san eenyu itti haa gaafatamu? Jawaar itti haa gaafatamuudhaaf eeggannu. Qabsoo tun eenyu namni wareegama godhe gartee abalu taa wareegamni godhameeti kan gartee bakkaan geessu malee namni itti haa gaafatamu jetteeti kan silaa itti gaafatamu. Hii waraana gartee leencoon 40,000 of ol gartee kaambiin naqee ficcisiise san silaa. You see? Oromoo bani qamataa kee. Gartee waraana ama digdamii amata soddomman Eeltiraa jiran hangam takka turanii kan Eeltiraa seenan irraa ilaa hanga hi addi bilisummaa Oromoo Oromiyaa seentutti 800 haa ta'an 1000 haa ta'an. Hi eenyu itti gaafatama waan takka alatti. Ka lolee lolee gartee lolchiisee diinaa hojii wal lolee hi, qabsoo karaa nagaatiinis lolee du'e qabsoo irratti kufe sarooteef dhaggeeffadhu eenyutti haa gaafatamu akkana sitti hima jabba jabbeen deebisaa isaati wajjin si haa galu. Waraana jaarraatii fi wanni leencoo hedduu gaggeeffame eenyutti haa gaafatamu jedhan. No. Maaliif gargar ba'an Oromoo Oromoo wal fixxe. Waan akkasii fa'aa deebisuu hin barbaanne. Hangas takka laalmee eenyutti haa gaafatamu siin jedha. Wara nama qabsoo irra du'e. Yoomirraa kanuma dheengaddaa kana laala. Ati immoo kan biree gosh si godhan oo eenyu akkana akkana fageessi laali fageessi yaadi. Eessarraa kaanee eessa jirraa yaadi. Maal gaafa san dhabne har'a maal harkannee maal harkachuu teenya maal ganaa harkachuudhaaf qabsoo inaa yaadi dhaloota qubeedhaa. Sitti himaan. Eessa turre? Kaleessa abbootiin tee eessa turte? Adaree biyyootti dirqoosha gartee tiiticha irraa hurgufuudhaan achitti gartee gabbaraa turte. Arra san hin jirtu. San sii fiduudhaaf warra gartee dhiyaa warra sameen baanan kana kana rabbiin gargar cabsee laal Abiyyiif indirectii directii creditni aan kennuuf warra isaan kana gargar cabsuudhaaf abbaan fadhe jawaarichirra bahuun godhu daawwitiin godhuun siin jechaa ture marroon hin godhuun siin jedhe gumaa Oromoollee direct ta'e indirect bahu bahu jiraasi bahee jiraasi arrallee ka gumaa baafachuu feetu seeni Abiyyi keessaa seeni siin jechaa ture laal amma jabba jabbeen nuti akkana qaawa xiqqayyaa tokko yoo waa agarra si agalu bilisummaa fi miti eenyu gumaa kee baafachuudhaaf bakka itti deemtu beekuu qabda. Du'aaf gartee reedii ajjeese eenyu amata 150 warri na qunchise siyaasa akka itti taphattu jira. Akka itti turuba taphattu jira. Marroon gizee Tigree wajjin waliigaltee godhu ati siif sirrii anaafis sirrii. Ammoo yoo Jawaar Abiyyi wajji gartee waliigaltee godhe ati siif sirrii miti anaa sirrii immoo. Sii galaa. Sii mari'ate marroon waqta gartee Tigree wajjin waliigala ka amata soddomanni ta'u diinni diina keenya ayizoo jenneen yes arrallee sii gala silaa osuma gartee isin akkanatti manni jennu shawaa shawaa roobii baana san seentee Finfinnee seenti TPLF. You see? Kun siin galu ati. Fageessi yaadi. Fageessi laali yaa Oromoo ta'u. Akkamitti Abiyyii fi yoo wal ta'anii fakkeenyaaf wal mari'atanii gartee waan wanni ta'an ati wanni qeeqxuuf maa wanni gartee gargar baasuuf yaad. Inni Abiyyi amata 5 qaama 30 gartee diina Oromoo ture wal mari'atanii waliin jiranii mi fakkeenyaaf. Hayyee waliin gartee wanni godhan walii mallatteessan fakkeenyaaf TPLF hojii hojii haasa'u jira. Marroo wajjin hin haasa'in marroon yeroo invite nu godhan gartee namni nu godhe hin jiru yeroo nu qophiidha. Maal irratti ulaagaalee Oromoo guutuu irratti yoommoo gartee wanni biraa wanni takka hin jirtu abbaan fedhe lolu gartee gatta'aniituma haasa'an. Sii galaa? Oromoo buqqifneeti deemna siin jaa. Si kijibu jira. Gurra si calawu. Oromoo tana walleenuu hanga harka isaa geesse itti fakkaatte tan fuudhee akkana deemu. No way. Itoophiyaa guutuun san tan Oromooti. Ilaa hanga gartee narraa himi. Goojjoo. Goojjaamiin baana san illee teetumaa beeku. Goojjoo teeti. Si haa galu. Eessa? Narraa himi. Ah, walloon narraa himi kaa. Oo lafatti TPLF wanni Tigreen fi wanni irra wal lolan tan Qimaantii fi Walqaayitii fi Raayyaa ilaa hanga Raayyaatti. Oromoota Raayyaa gartanii mi? Ka afaan gartee tokko tokko cabsu ka ka ilmi isaan dubbanne ka gartee abbootiin dubbattu. You see? Moosiin hin galtu kun. Saniif ilmaan Oromoo gartee ni cabsinaa amma. Hii. Cabsineeti cabsinee irra teenyee waan keenya qabannaa. Way siyaasaa baraneetiin deema. Old faashinii kana narraa dhiisaa. Namni sammuun taphata. Arra qaamni nagayaati jiraachuun waa takka Oromoo siif. Qaamni gartee qawwee qabu si jiraachuun waa takka yaa Oromoo siif. Qaamni qawwee ala jiru kun qaama nagayaa kana akka gartee waan Oromoon feetu achii akkas gaggeessu godha. You see? Mee akkami si haa galchu? Akkami sitti haa himu mee? Mee akkami si hima? Sii galaa. Amma Jawaar immoo fakkeenyaaf akka kaafaa'utti waan Oromoon feetu ulaagaalee barbaadu ta'anii yoo godhan yoo marroo invite godhan is well yoo godhu baatan immoo kan keessa jiru kanaaf dhaadhaa dhaadhaa godhan. Hee qaama kee ka ala jiru san sanirraa sanirra dhaabbataniiti. Hoggu san nagayaanii atis gaafa wanni taatu toltu guutuu tolte welcome jettaan jechuu bakka takkatti. Sii galaa moo siin galu jechuu kun akkanatti siin hin galu bara. Qawwee lafa namni gali siin jeellee hin jiru jawaarillee gali siin hin jiru. Qawwee kaayyadhaa no ever ever Oromoon takka ka qawwee kaayyadhu siin jettu hin jirtu. Qawwee tee ilaa hanga qiyaama qabaachuu qabda boo way maal taate? Ka qiyaamatti. Hay. Tana akkanumatti bara if dura akka if dura gartee akka nama albaatiin qabdetti si garta alba'uu maaliif uummata hawaasa kana shororkeessuudhaaf sammuu isaanii sitti himaan qawween daranuu si barbaachifti si kabachiifti eenyu waliin gaafatu kun akka zaruu zaruu qallatee jiru san jabbee qallatee hanga jettutti feetaa si gala eh si haa galu ammoo hawaasni keenya akka wal hin nyaanne barbaanna ka qawwee qabus ka qawwee hin qabnes Ka gartee paartii fedhe deeggarus ati paartii feeti deeggari waan feet sheeyxaana deeggari waan Oromoon feetu jaalannaan anaa wajjin tokkuma ka maaltu wali diina naaf si ati godhe si gala yaada yaada ammoo yoo xuriin si keessa jiraatte malee yoo hadhooytuun si keessa jiraatte malee yoo summiin si keessa jiraatte malee. Ati maaliif hin qabsaa'u jira? Eega Oromoo qabsooyte maan irra qabsooyte ree? Maa sirra qabsaawa ree? Summii tee tana dhiisi. Nagee qaba ilmaan Oromoodhaa. Summii facaaftan tana dhiisaa. Wanni itti deemnu Oromiyaadha fakkeenyaaf. Oromoodha. Ati duba maaliif nama Oromoon hin qabsaa'u jettu maaf gartee faalleessuu deemta? Hanga inni gartee daandii akka daandii Abiyyi daandii irraa kutee fakkeenyaaf kutee daandii san tolchine jaan. Ifiifuu daandii irra jiran tana isaanis gaafa maqan haakin eegaa. Hai. Moo ati gartee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gartee sitti ergamtee saayinni godhamee Oromtichaa fi Oromtitti yoo ati gartee bilisummaa labsite malee hin ta'uu ka jedhu sana eenyu? Ayata kamirra katabamee jira? Bakka san naa himamee nin bar nin dubbisa. Lakkoofsaa wajjin. Kan gartee gubbarraa samirraa siin malatti bilisummaa yoo ati labsite malee. Sii galaa? Yoo ati labsite malee bilisummaa maal taate boo? Bakka jirtutti dammaqi Oromoo ta'u. Hai. Abiyyi immoo bilisummaa Oromoodhaa dhibbarraa birfi yoo fide maalirra haa jenne welcome jechuunii malee. Si gala Daawwit fidees akkasuma Marroon fiduus akkasuma Shimallis fiduus akkasuma yoo hojjetan yoo hojjetan nama tokko qofaaf gartee samiirraa gad bu'ee saayina koo godhee meequ kan kami if gaafadhu kana ish Hay. Alaabaan tun eenyu eenyuuf gartee saayina gubbarraa daawwit malee je'amee kannamte mee natti himi. Oromtichaaf sheektichi gad dhaabee Oromoota hundaaf kute rabbi jannataan haa qananisu. Meenuma laali ati. Mee taa'iitii buna dhuytullee ija bana kee gootullee egaa sa wanni Oromootu sa maaliif warri kun akkanaa jee yaadi. Bahii makan hay gareen takka waan kana hin qabdu. Murni tokko hin qabu. Oromoot hunda miliyeenni jahaatamii ol itti cabee, itti roorrafamee, itti gartee dararfamee, itti qabeenya isaa ittiin dhabe boo. Hay. Ish. Bara akka kun bara anaas si dhiitaadha bara. Hay. Yaa Oromoo haasoyni uummata kanaan dhumatu. Hin dhumatu. Feetu ibidda keessa jiraadhu. Feetu gartee nagee keessa jiraadhu. Yoo waan Oromootiin deemte sirraa bitatan. Hadhooytuu summii akka gartee bofaa facaaftan tana dhiisaa. Waan waasaappii gartee gartee nama jabaa Oromoo irratti akkana ta'uu deema akkana ta'uu deema jettanii irratti wal jaartan dhaabaa. Bakka takka isin geessu isin geessuuf isin taa'u akka gartee utaal raachi utaal takka utaalee ana ana maarree joosan ana maarree joosan ni yaadattu. Akkas hin tahina. Sii galaa. Maali? Foon foon fi nyaatu. Pu! Ish! Ati ka foon foon fi nyaatu. Pu! Siitu Oromoo bilisoomsuuf Oromoo angoomsuuf deema. Bakka takka teessee gartee kan nam tokko gartee nama lama mataa wali qabuu hin dandeenye. Foon foon fi nyaatu. Tokko tokkoon kee dhiiraa dhalaan kan ala kana keessa jirtu ka biyya keessa jirtu if beeyta. Sii galaa? Siitu Oromoo bilisoomsuu deema. Tu! Saroota! Foon foon fi nyaatu. Sii! Yaadi! Wanni beekuu qabdu. Oromoo si gubaa. Yaada fodhee shara shara fakkeenyaaf Jawaar fakkeenyaaf. Yoo Oromoo gartee Oromoo gartee waan Oromoo godhe waan Oromoo tolche weel yoo kararraa meeqee akkoo haadhateeti jennaan. Wanni dhumaa tangasuma. Wanni tokko qabanii Oromoo qabsoo qabsoo Oromoo uummata Oromoo masheensaniis maal? Kana wal gaafadhu. Foon foon fi nyaatuun sitti hime. Mana keessa taa'ee bar Jawaar akkana bar akkanaa siin yoo siin jiru bar isa malee kana malee kana malee kun hin ta'u kana hin ta'u kana hin ta'u jennaan hattuudha san. San Oromoodhaaf takka hin deemu ni kijiba ni soba. Guyya guyyaa abboo galgal galgalaa yoo joosanii sitti himaan bakka feete jiraadhu ni sobdan jechuudha. Dhugaa walitti himna. Namni yoo jallate jallina isaa itti himuun barbaachisaadha. Gorfachuun barbaachisaadha. Kararraa meenaan akkana. Yoo ka gartee ka kararra hin deemine taate ka taate immoo kararraa maqee jennaan hanganuma dubbiin Oromoo hanganumaaf hin gara dhumatti. Wanni biraa takka hin jirtu. Teessee kaleessa harka sii dhawaarra wanniidha. Si haa galu. Wal beeyna. Miidiyaa kanarra waliin turre. Tokko tokkoo keessan. Keessa alaa warra gartee wanni jiru. Eenyuuf mee nuti xurii qabna? Eenyuuf summii qabna? Tokko hin qabnu. Ammoo tokko gartee hojiidhaan siyaasaa akka itti beekanii oofan. Kaabaan koo kibbaan koo bahan koo dhiyaa koo gartee wal qunnamtiin koo irraa gubbaadha. Siin qabtu haa kun. Moo takka takka dhiyaa dhufu malee takka baa dhufu malee wanni kana jedhamu hin jiru. Isin gartee samirraa gartee Jibriil isinitti ergame kana malee amanuu malee namni jedhamu hin jiru. Saniif qabsoo Oromoo Abu bar ummata hunda waliin hin haasofne boo. Waallee nyaatan malee waallee hin dubbatan jaan. Laalmee ego ego mataa isaanii qaban. Armaan gaanfadha jabaa yoon ta'e hatta Itoophiyaa tanaan deemuu kan hin danda'u taate akka jabbe jabbeetti narra jabaa taanaan harkaan kan nadha ijji wadalaa yaan. Dhaloota akkanaati ani dhaloonni kiyya. Narra jabaa nama jabaa ta'ee biyya sanii fi Oromoo fi hunda deemuu yoo hin danda'e kanarra jabaa taanaan itti marameetiin duyda gartee karaa duyda lukkuu si haa godhu jaan. Hanganuma wanta kan qabu ego biraa tanii seenuu qabu haa. Hay ummata kiyyaa fi wanni taanaan laal qalbii si barbaachisa. Yoon ammoo an jabaa ta'ee waan kanaan deemuu kan hin danda'u taate laafaan tokko ka gartee afooshaa takka wali qabee deemuun hin dandeenye ganda deemuu hin dandeenye yoo gartee diigamsa kiyya irratti ka hojjetu taate si fayyaduu deemaa laata san. Moo Oromoo fayyaduu deema. Diigumsa kee boo'icha kee du'insa kee san taa'eetuma du'icha sii lakkaa'u yoo ta'e malee boo'icha boochiftuu ifiin du'an ifiin booyan si boochisan gartee harka harka namaatiin ibidda qabatan ibidda harkarran qabatan beekan sitti himaan ibidda namaatiin yeroo analyze gootus yoo teessee analyze gootus yoo bakka takka teessus taa'i balance godhi gartee siyaasaa akka baraneetitti akkaataa isin gartee uummata hawaasa toltu akkaataa dhugaasan lafa kaa'i. Tokko irratti waa mareedee tokko irratti ol qabuu dhiisi. Bakka teessu bakka teessanii tana lallabi. Nagee ilmaan Oromoodhaa hanganatti gartee ka gartee gartee kan Itoophiyaadhaaf nu leenca jedhanii ilkeen irraa yaatee dhumantee amata 30 40 50 dargii as ilkeen irraa yaatee teessu kana ilkee keessatti ilkee itti deebitanii takka artificial ilkee itti keessanii nurratti as hin deebisina. Osoo gartee wali garagalu walitti haasoo namoo diinatti haasoo name. Aboon nafxanyatti narraatti haasawaa afaan beektanii jechaa turreen. Silaanaatu haasawaan beeku afaan Oromoo akkam bulbula haasawu kanatti. Itti isin yaammadhu silaa. Hangaan danda'utti. Bakka na hooqu, bakka na quucu, narraa buqqaasaa eenyu kaffaaloo kan gartee biyya keessa jiru. Aboo dhiira gartee yeroo tanaaf Haacaalu ka Haacaalu ta'ee eegu kan hin jiru. Aboo diinattichi dubbadhu. Waan Oromoon gootu halkanii guyyaa waan Oromiyaan gootu ta'anii irraa haasawan. Gartee eenyu Shimallis eenyu Juulaa, Jeneraal Juula moo eenyu Juulaa jettanii waan Oromoo keessa jiru Oromoo ta'u qofaaf harkaa dhageettii hin dandeenye nafxanyaan. Oromummaa wanni siin janiif, taranyinaa wanni siin janiif, waliin si tuqu jiran, waliin si arrabsu jiran. Si haa galu, si haa galu. Fitti qabaniitii miti. Kaleessa Abiyyi gartee kun akka godhu jiran arku jirta. Kan Musee jee mataarra kaayite gartee Musee san irraa bu'ee jee. Achi booda marraa meeqa gartee arrabsanii, achi booda ammaas gartee marra meeqaan tam kana jala tattaanii anguma san furanna jedhanii. Nuti warra Oromoo akkasiitii miti. Oromoo angoo gartee lafti siraa gootu miti. Lat ka gootu immoo yoo waan Oromootiif waan Itoophiyaa wal qixxummaa hin deemne bakka irraa si buqaafti. Du'aayinuu ni buqaata. Hanganuma. Du'aayinuu. Wanni beekuu qabdu. Si haa galu. Abaluu achi taa'a, abaluu malee, abaluu malee achi yoo taa'e malee hin jennu. Nuti moo arrallee hin jennu, garallee hin jennu, durallee hin jennu. Abaluu yoo achi taa'e malee hin jennu. Maraadhu, feetu tasbii hidhadhu, feetu gartee callee hidhadhu, feetu ellee hidhadhu malee abaluu malee kan taa'u jiru. Tasbii hidhatta dhugaa rabbii. Si tasbii hidhatee deemuu si harka jechuudhaan. Si callee fudhatee callee hidhatee deemuu si harka jechuudha. Abalu malee ka jiru. Abbaa fadha shayxaana maan taane Oromoo Oromoof taanaan daayi. Oromoo walaboomsu jettanis ittiin kijibina amma hawaasatti. Ni kijibdanii. Itoophiyaa tana furanna jaa. Dhumatte qabsoo wanni yoo teessee dubbattu si kijibaa. Wayyi sitti gaafa gartee Oromoo walaboomtu, Oromoo bar walaboomsina siin jiru, egaa si kijibee jira. Oromoo wala Itoophiyaa bilisoomsinaa Oromoo walaboomte. Wayyi Oromoo qabimee yaadaan keessaa baas hin jirtu. Saniifuu waan hin jirratti egaa dukkanatti ilan gujan baasin. Jaarraan kun jaarraa 21ffaati. Sitti naftanyaan jaarraa 16ffaan nu dhufu jira. Akkuma Oromoon tun jabaattee ismuuzii taatee egaa ijjinnaa gaa'untii baanan san harkaa fi harka taatu hunda akka feene irratti. Eenyu ka keessaa hojii san gaggeessuuf jiru eegaltee kaa. Eegaltee jirtaami, eegaladhu. Itti jirta gargaarsa nafxanyaatiif. You see? Eegaltee bar. Laal. Jaarraa 16ffatti akka deebinu taanaa. Oromoon gartee sagaleen siitii fi afaan siitiif hundi keessa ala paartii fedhe haa ta'u, waan fedhe haa ta'u, yoo ijarraa wal dubbisuu kaa eegalu taate gartee waan kan humneessuu irratti wooma gartee wooma Oromiyaa fi Itoophiyaa guututti. Eegalteef kaa eegaltanii fi eegalaaf hojii raawwadhaaf gargaarsa ta'aaf, gargaarsa duraanuu kan biraatti ittiin barbaadatan itti isin yaammatan gartee kan jirguus jedhanii gartee kan abbaan bakkuma fedhe deemuu oolu itti gartee itti oofa gargaarsa nafxanyaa ta'eef. Ana jibbuudhaaf gargaarsa nafxanyaa ta'eef ani immoo ansi jibbuudhaaf hin ta'an. Yoo ati gartee sammuu waan Oromoo tana laayixuun hedduu na gaddisiiftan malee. Si haa galu, gargaarsa ta'aaf itti jirtan ammoo. Itti jirta kan mana keessa taa'ee hayyoota Oromoo irra jirtu nafxanyaadhaaf akka gargaartu ta'u jirtaa if bari. Intala dhalaa taatus ilma dhiiraa ta'us tokko tokkoon kee if bari. Hojii nafxanyaa gaggeessu jirtaa if bari. Yeroo gartee hayyuun kee dhufe bara akkanaa tokko sila harkatanii yaanii bara. Hanga nafxanyaan harka bar gartee dubbiin isaa ta'ee fi wanni isaa hundi jabaa kee jabeeffadhu. Mangistuu Hayilamaariyaam amma Oromoo hin jettan, kaleessa ammoo nafxanya hin jettan. Haayile Sillaaseen dur gartee warra Minilikin hin jettan, har'a immoo Oromoodha jettan. Maali? Eeguma kutan booda Oromoo isinaa nuti. Tanaasiif yaadi. Way eega kutanni Oromoomsina. Achi dura immoo Girmaa Walda Gorgis hin jaan. Sii gala. Yaaboo Girmaa Walda Gorgis ta'ee sheexaana ta'ee nafxanyaa ta'eefu Oromoo ta'eefu Oromoo taanaan weel si haa galu hojii Oromoo irratti. Waan Oromooti irratti kaayyoo Oromoo irratti. Saniif ilmaan Oromoodha. Gad dhaabbadhaa. Hayyuu keessan kabajaa. Gartee beekaa keessan ka gaddaatti kabajaa. Beekaan keessanis ka gartee summii facaasun ta'in malee. Summii facaasuun akka surrii gartee hi waraanni faca'u godha. Qulfii tana qabadhu. Asii summii facaafta achii immoo waraanaa sammuu facaati. Achi booda wal faffacaaftaniiti faffacaatanii jiraatan jechuudha. Dhaabaa afaan kana. Yoo gartee hayyuun kee dabe bakka teessutti itti himi. Hayyuu gisee jirtu namni feetu nam 10 ta'e 20 ta'e kan gartee wanni ta'u jira karaarraa yoo maqe akkanaa miti kana ta'e sirreessiif. Baalarran kaayiniif baalarra kaayutuutu nama kana gartee akka bakka tana geenyu nu godhe. Baalarran kaayiniif. A'aa bakki tun akkana fakkaatti kanaaf kanaaf siyaasaan tun akkanaaf kana dalagamuu ni dandeessi. Okay. Warri waraanaa kun yoo gartee invite godhaman hin seenanii hin galuu marroon moo ni gala gaafii tana wal gaafadhu. Invite godhanii wal haaseessanii waan Oromoon feetu irratti yoo wanni godhe hin galu gaafa sana hin galu siin mari'ata haa. Wal gaafadhu. Moo warri gartee alaabaa fi kakka ittanaa kunfaan gartee yoo inni sitti hime malee siin taatu. Samirraa si gabbuusanii barreessanii isa malee nu malee na malee tajamtu. Akkana gad dhaabbadha. Tanaaf fageessi ilaali. Manguddoon kuttee najaa fi wanni marra irra kaa'e. Laa sitti hima. Odaa eenyuti? Manguddoo shira malee hin qabdu. Naa sitti hima. Nuti garaa qulqulluu onnee qulqulluudhaan gartee Oromummaa dubbanna. Haa caaluun isaa hawaasanii kutee boo. Maallaqa nyaate dacha fudhate mixirashoodha marreedha. Qabaa nu gadhiisaa gartee shirri guddiin baasa nu baafte afaan dhaabbadha. Yaa Oromoo waa nyaatani. Ana takkaara warra Oromoo biyya keessa jiru. Ka Abiyyi hojii haa ta'u Shimallis hojii ka gartee qabaatee harkate haa nyaatu hin jaa. Haa ta- Ka saammate illee naa saammatu hin jaa. You see? Maal Oromuma? Amata 550 Atseewwachiin nyaachuu jirti waan Oromoo kana. Arra yoo ka Oromoo Oromoo kana ka Oromoo harkatu kana inni nuti qoodha wanni harkatu kanatti hinaafta jechuuti. You see? Garaa kee. Miliyoona jaatamman miliyoona afurtamman Oromoon jirtu tana amata 550 gartee tuumbootti haxuuxu jiru Atseewwachiidha. Akkana. Namni gartee obboleessa tahee si hidhaaf kasan karraa fagaattu diinaa beeki. Oromoo guutuudhaaf hin ta'u. Sitti hima. Guddina Oromtichaa ka tokko hin feene. Nama tokko firraa eegi. Oromoon hin qabdu kana. Summii tun gartee hin qabdu Oromoon. Silaa akka warra abbaa lafaa kana akka biyya tanaa tanatti gartee haabaa amansurri keenya nyaadhama tura. Oromoon du'aayii qabdi. Gartee guddinni kun akkaataa nu fixanii akkaataa as geenyee heddumminaan all of the world irratti alhamdulillah rabbil alamin galata rabbiiti. Maaliif akkasi? Hadhooytu waan qabneef bakka tana geenye. Si haa galu. Qabsoo goonee jenna. Qabsoon nuti goone cinaan isiidhaa gartee qabsoo jaarraa fi leencoon gare gare bahanii uummata Oromoo walitti tu'uun koteessani. Qabsoo nuti gaggeessine. Mokusiin galu ati. Ish! Qabsoon ati goote kamaal gartee achi dhaqee achuma walitti ukkuteessa waluma garagalchan. Taanuma qabsoon ati goote qabsoon ati goote waraanni fuudhamee Somaaliyaan seenee TPLF itti ergamee achitti unkuteessan qabsoon ati goote. Tana keessa immoo wanni Oromoodhaa deemu jirti ee deemuma jirteeti. Siquma jirti boodaa miti fuulduratti. Isteeppii takka lama jenneetuma numa yaada. Rabbi oofa. Akkan ta'e akka malee hin ta'eefuu as geenye arrammoo waraana jiru kana kamarroo jala jiru kana kana gargar gartee mataa si gargar si wanni godhu deemani tana irra fuulleeffadhu. Kateessee summii facaaftu. Akka marroo ta'ee takka jaalataa marroo ta'ee si dubbatee waan summii Oromoo yoo ta'e waan kana cabsuu deema background isaa. Iccitii sitti himu jiraan jabbe jabbeen si haa galu. Ummata san gargar baasanii akka wal nyaachuu ta'an waan diinni hin dalayne Oromoo irratti hojjetu ta'an tanaan sii dhaama irra deddeebi'ee irra deddeebi'ee yaa Oromoo ta'u. Marroo ta'ee yoo si dubbate garee takka gartee takka hojii takka yoo sitti arrabse takka bara kana ta'uu deema takka bara abaa gartee waraana abaa gara galchuu deema takka hiikkachiisuuf deema takka dha'uuf deema siin jennaan isaan dha'uu deema bee takka siin joosan isaa cabsuu deema akka kaleessa bare godhuu deema ololaan diigamaa turte Oromoon. Jaarraan rabbi ramataa godhuuf hanga gartee lubbuun rabaatuutti leencoo lataa na fidaa wal dura nu teessisaa jechaa ture. Kana kanaa miti. Hamturaa qabna. Leencoo irraa inni qabna ammoo nuti. Fakkeenyaaf leencoon ammoo waan Oromoo yoo dalage ta dur kuttee wanni hin jiru rakkoon qabu. Waan ajaa'iba sitti horra. Ee wahuma Oromoo ta kutte kutte tan gartee fedhu inni karaa kanaan Oromoo waa waa harkata taanaan oofiin ja'an. Tanaaf hadhooytuu hin qabnu naan malee fi nu malee hin qabnu. Ammoo maal yoo inni dabe itti dubbachuu danda'uu qabdanidha isinis. Anis dubbachuu danda'u qaba. Obboleessa keenya kan nu biraa deemee marti dubbanna nuti. Qe'ina bar. Dhukkeetti haafna bar. Gizee inni karaarraa dabe. You see garaagarummaa keenya akkana laal. Akka bishaan gabatee gamanaa gamana nama rorro'u miti. Obboleessa keenya ka qorii takka waliin nyaanne. You see mee mee tun siin galtu. Siin galtu tun. Moo akkam jeessitti yaa hima. Akkam jeessitti hima. Tanaaf nu malummaa hin qabnu. Namalummaa hin qabnu wanni jennuuf tanaaf. Fageessu wanni jennuuf. Waan Oromoo tolchinaan weel abbaa fedhatee. Balleessinaan karaarraa maquu. Oromoon gartee sirra beekachuu danda'u qabdi. Wanni beeku qabdu. Jawaariis hanga Oromoo hojjetu ni hojjeta. Ee, Oromoo irratti hin garagalee gartee Oromoo gartee gocha isiitii fi wanni isii hunda ee, akka diinaatitti godha jennaan karumarraa maka. Way, waama lama bara. Akkuma namtichi gartee sheektichaan. Maa darasaa tan halkanii guyyaa karaa isaa oltaa miti yaa sheekh. Maaluma gartee wanni rabbi toltan toltan jannataa toluu baattan azaaba. Hangana qofa yoo hojjettan waan gaarii Oromoodhaaf yoo hojjechuu baattan gartee ibidda jahannam ka addunyaati fi ka akiraati. Period. Way bayii magan hanganuma wanni gartee wanni nu gunu jiru maal dalaguuf deemaa maal taa'ee waan hin gartee qondoo tumuuf hin jirtu. Waan hin gartee bishaan mooyyeen naqee shuquluuf hin jirtu. Haatee bareeddi karaa kana dhufa jirta. Karaa kana dhufa jirti. Tolchitaa kaarsiin harka. Tolchumaatti asiin harka hanganuma. Wanni gartee alaabaa gartee akka nama gartee jaartii hinaaffaan fixxeetitti gamanaa gamanatti nyiqi nyiqiidha wanni nyiq jettaniif hin jirtu ilmaan nyiqiidha. Nyaqiin dhalattanii isa wallanuu yaa nyaqaan nyaqamtu. Hay. Zaamee kun haaseessitan. Nuti saniif isin irra deebine irra deebine yoo kan rabbi sodaattan yookaan ka waaqa sodaattan kan ka gartee nabii isaa sodaattan hundi keessanuu bakka jirutti dhugaa waan sodaattuuf sanii fi haqa saniif yoo wanni sannaa dhugaadha kan jettee yaaddu taate si gala saniyyii Oromoodhaaf gartee Oromoorraa dhaabbadha. Dhaabbadha. Wanni WhatsAppii fi gartee guruupiin gartee wanni gootanii Oromoo tana danqitaniif hin jirtu rabbi sinaa danqanu hin jennu. Way. Dhaabbadhaa. Hawaasa irraa dhaabbadhaa. Hanga Jawaar hidhamee nam tokko ga wal gabbaasuu dadhabdan. Dhugaan jirtu tana. Guyya tokko qeyroo yaamuu dadhabdan bar. Qeyroo guyya tokko. Hinaafummaan akkana isin fixe maali? Hey. Jawaar Oromoodhaaf akkana ta'u jiru. Oromoo Jawaariif akkana ta'u jirtu. Jawaar kanarraa meeynaan hallayya darbina. Hanga Oromoonni biraan jirtu. Look, kun sii galuu danda'u qabdi. Jawaarii Oromoo akkana hojjechuu jiru. Oromoo Jawaariif akkana ta'u jirtu. Jawaar kanarraa meeynaan haadha kee. Bahi maqan carbe hallayyaa. Namalummaa fi namalummaa hin jirtu. Isa malee hin jettu hin jirtu. Kana malee hin jettu. Si haa galu. Ta'a irraa uummata irraa. Hawaasa irraa ta'a. Wanni godhu jirtan tun gartee waan hawaasa balleessaati. Waan gartee waraana balleessaati. Isin wanni balleessuu deemtan akkaataa kan akkaataan dalagamu kaleessa dalagamaa turte. Saniif ilmaan Oromoodhaa bakka jirtanitti kaabaa kibbaa bahaa dhihaa ka biyya keessa jirtan ka ala jirtan waan kana gartee gattaa'iiti yaadi dubbadhu laal gartee dhugaa fi haqa wal keessa ooffadha. Dhugaa fi haqa wal keessa ooffadha. Gartee ka kijibu gartee qaboo kana miti akkana jaatti hima. Dhiira taatee dhalaa taatee nama guddaa taatee xiqqaa taateefuu ka waan biraatiin sin dhufu. Marro qawwee abbaan fadhe gartee qawwee hay Oromiyaa yoo gartee bilisoomne jennee wanni qawwee qabaachuu qabna bar numa barbaachifti. Hay kadhu kakootu harka qullaa naa kootu eenyu ka kabajaa sii qabu hin jiru ka kabajaa sii qabu. Hay maaliif Yoon qullaa harka rarraafadhallee qawween biraa tan Oromtichi gartee achirraa qophaa'ee wanni Oromoo already na dura dhumattee si galaa Oromoonni na dura hidhatanii fakkeenyaaf hidhatanii bakka saniif ka bakka bu'an yoo jiraate harka qullaa ni rarraasa akka fedhatti yoommoo bakka san gartee kan hin quufne taate wanni kiyya jabeeffadhee waan ulaagaalee Oromoo hunda gartee hanga isin taatutti Ganaafis qabachuu teessa ilaa qaama qabatta qawwee. Qawween gadhiisa addunyaa guutuu qabachuu jira. Maalumaaf kana bireewwas si godhan. Hay tana bar tana dhibdeen. Addunyaan nikularaanii dorgommii jirti. Qawwee rasaasa bira kuttee ati rasaasuma kana kaayi kaayin kaayi hay eenyu kajee. Kaleessallee hikkadhaan jenne galaa jenne malee nuti. Gaafa gartee wanni waraana haa galaan jennu san. Hiikkadhu namni jee takka jira. Ragaa meeqa baatan? Qotee bulaa nu hidhachuu qabaa. Dibichaa yoo gurgudda hatta lafa keessatti awwaallachuu qabaa. Jenna moo jenna ilmaan Oromoodha. Barka bar waa irraanfachuu tanaaf jenna. Ka qawwee kaayi jiru tokko hin jiru. Si haa galu. Ammoo maali badduun tan gartee walitti deebisanii baddu. San gartee godhumannarra. Wallaa ilaa qiyaamatti qawwee harkaan yoo hin qabatin irra si wajjina. Maarki naa godhi jecha kana. Qawween obboleessa kiyyatti qabadhurra. Obboleessa kiyya gisee sin jiru. Ka diina ta'ee dhufu dhukkeen kaasa qabaa qabaadhu. Anumaa Oromoo atis Oromoon bilisoomsa jetta anis Oromoon bilisoomsaan jira kaanis Oromoon bilisoomsaan jira qawwee san namtichuma gartee kan Oromoon bilisoomsu taa Oromoon hangomsu taa Oromoon walaboomsu taa jiru qawwee gartee itti gartee ani isa dha'u takka inni na dha'u san qabachuu mannaarra ilaa abulqiyaamatti qawwee san lafa gartee dhiisee yoo nagayaan taa'e irra wayyaa. Sii galaa jechi kun. Akka jaarraa fi leencoo san isaan hundinuu qabsaa'ota Oromoo kan silaa Oromoo bilisomsuu deeman qawwee akkasii walitti deebisuurra lafa kaa'ee nagayaan ilaa qiyaamatti yoon qawwee hin qabanne irra wayyiina. Period. Sii galti yookaan sii galtu taate. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kan isin kun jabbe jabbe yookaan Abdulrazaaq Mahmud Dubrooti. Sanaafuu sagantaa teenya tan biraatiin hanga walitti dachaanu nagoomaan asitti nagaa isin jiraadha. Bakka jirtanii nagaan naa jiraadha.